Akamultan dhaggeeffattootaaf Dhootota TV mo'aa nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ganama kana sagalee Waaqayyoo qabadhee fuula keessan kana jira luba Qannoo Galaanaa jedhama. Waaqayyoo abbaan keenya hojii isaa isa dinqisiisaa nu gidduutti hojjeta. Inni immoo nummoo dhuga baatuu isaati. Mee hojii ergamootaa boqonnaa 10 lakkoofsa 44 kaaseen dubbisa. 34 kaayoo ta'eyyuu gara 44tti darbaane. Utuu Phexros dubbii kana itti himaa jiru Hafuurri Qulqulluun warra dubbicha dhagaan hundumaa irratti bu'e. Warra Yihuudootaa keessaa amantoonni Phexrosii wajjin Yoopheedhaa dhufan. Kanaan Hafuura Qulqulluu saba Waaqayyoo warran ta'iniif kennamuusaa arganii akka abjuu ta'ani. Warri Hafuura Qulqulluu fudhatan sun utuu isaan afaan dur hin beekneen dubbatanii guddina Waaqayyoos mul'isanii isaan dhaga'an. Phexros kanarratti jarreen amma Hafuura Qulqulluu akkuma nuyi argannetti argatan kun akka hin cuuphamneef eenyutu isaan dhoowwachuu danda'a jedhan. Isaan maqaa Yesuus Kiristoositti akka cuuphamaniif abboomee jarri ergasii Phexros isaan biraa akka turuuf hin kadhatanii. Ameen. Yaa Abbaa, yeroo ati gara namaa dhuftu hin beekamu. Yeroo ati keessa namaa lixxee nama geddartu hin beekamu. Hanuma ati hojjettee fixxeetu argama. Gooftaa utuu namni hin argin dinqii raawwattee namatti agarsiiftu ganama kana nutti dubbadhu. Hafuura hamaa nurraa fageessi. Jalqabaaf dhuma nu ta'i. Maqaa Yesuus Kiristoos gooftaa keenyaatiin. Ameen. Waaqayyotu Phexrosin waame. Phexrosin maal jedhee waame? Beela'ee utuu inni jiru naxalaa adii bineensi bifa garaagaraa kan achirra jiru gaditti mul'atee ennaan nyaadhu ittiin jedhe malaak. Oraa ani kana nyaadheen beeku. Ani qomoo Yihuudiiti. Waan hin qulqullaa'in nyaadheen beeku jedhee gaafanni iyyu. Waan Waaqayyo qulqulleesse hin xureessin jedhee itti himnaan isa boodaa Waaqayyo jara warra ammaa kana itti erge mana Qorneelewoosii kaanii gara isaa dhaqani. Waan mana Qorneelewoositti ta'e waan mana warra Waaqa kanaan dura hin beekneetti waan ta'e utuu inni dhaabatee warra kaanitti dhugaa ba'u samiin banamee Hafuurri Qulqulluun namoota irratti dhangala'e. Maal ayyaana sanaa fidu Waaqayyo. Waan biraa godhe miti. Kottaa hafuura guutamtu jedhe miti. Har'a guyyaa hafuura guutamuuti. Harka koo isinirra kaa'een amma hin dibamtu. 2 3 jedhaa hin jenne. Kana yaaluun danne. Sagalee Waaqayyoo dubbata. Hojii Waaqayyoo isa dinqisiisaa dubbata. Araara Waaqayyoo isa bal'aa kana dubbata.
araara waaqayyoo isa daangaa hin qabne kana dubbata. Jarri utuma dhageessu hafuurri waaqayyoo irratti dhangala'e. Afaan haaraa dubbatamee hin beekne dubbatani. Phexros duukaa warri dhaqan Yihuudoonni jiru. Isaan kiristaanni unuma duwwaadha. Namni waaqayyoo fo'ate unuma duwwaadha. Unumatti mul'ate waaqayyoo dhimma isa kaanii hin qabu. Se'aniitu akka itti yaadu. Jedhennaan jara kanarratti hafuura qulqulluun gaafa gadi namu jarroo afaan haaraa xaaxessanii ka. Haalleluyaa. Har'allee sagalee waaqayyoo iddoo dubbatamutti hafuurri qulqulluun namarran dhufa. Afaan hin beekamnesis hin dubbatama. Akka nama du'ee bar tokko raawwatee isa boodan sochoonee akkasitti waa'ee hafuura qulqulluu warri yaadan jiru. Bara ergamootaa gaafa sa'aatii 3 sana bu'eera. Yeroo isaan tajaajilatti ba'anis duukaa tureera. Amma hin jiru, amma hin hojjetu. Maal amma immoo eenyutti nu dhiisee deeman? Abbaan laqeen Yesuusoo laqeen isan isinii ergaa. Isa abbaan kakate kakuu keessan sanan isinii ergaa. Inni gaafa dhufu immoo gara dhugaa beekuu hundumaattis hin geessa jedheera. Maqaan waaqayyoo haa eebbifamu. Gaafuma hafuurri qulqulluun bu'ee hojii ergamootaa boqonnaa 2 irraayyuu gaafa Phexros ka'ee lallabu biyyi ka'ee dhaabatee maal goonu jarana jennaan qalbii diddiirradhaa gara waaqayyootti deebi'aa. Kennaan ayyaanaaf dibanni kun kakuunsaa isiniif ijoollee keessaniif warra fagoo jiraniifis jedha. Warri fagoo jiran Yihuudoota ala warra ta'anidha jechuudha. Hafuurri waaqayyoo dhufee jara irratti gaafa namu warri Yihuudootaa afaan qabatani. Gaafa isaan afaan qabatan isaan hundi isaanii waan natti hin fakkaatu. Garuu waamaniiru aadaa Yihuudootaati, aadaa Abrahaam saabii ta'eef duukaa yaa'u malee. Phexros humna addaan deemee kan socho'aa jiru. Gudiidha jedhanii afaan gaafa qabatani. Erga waaqayyo waaqarraa hafuura isaa isaanii kennee itti dhangalaase akka isaan hin cuuphamne immoo sirna sagadaa sakamtuu isaan dhowwaa cuuphaanii jedhanii jedheen Phexros. Maqaan waaqayyoo keenyaa kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf jarri afaan qabatanii taarikii kana dhaggeeffatanii afaan haaraa dubbatanii itti fufe tajaajilli kuni Phexros lafa deemu hundumaatti kana dhugaa ba'e. Har'allee namooti mana keessan teessanii na dhaggeeffatan yuutuubiidhaan feesbuukiidhaan kallattii tiiviitiin namoonni dhaggeeffatan gara gooftaa kanaa kan hin dhumne. Hafuurri qulqulluun isin argachuu danda'a. Waamichi waaqayyoo isin argachuu danda'a. Qubii waaqayyoo isin tuquu dandeessi. Seenaan keessan sa'aatii sana jalqabee geddarama. Ilaalchi keessan deemsi keessan hin geddarama. Namoota baay'ee keessaa suusii dhugaatii gannaqeera. Suusii timboo keessaa gannaqeera. Suusii qumaaraa keessaa gannaqeera. Suusii amalantaanii keessaa gannaqeera. Nama cowaa, nama guddaa, nama qulqulluu godhee namoota baay'ee dhaabeera. Hafuurri waaqayyoo si argatu namicha nana. Namicha halkanis guyyaas bara baraan yeroo hundumaa tasgabbii hin qabne nana. Hafuurri qulqulluun si argatu. Humnaaf jabeenyaan miti hafuura kootiin malee jedha Zakkaariyaas 4:6. Hafuurri waaqayyoo gaafa dhufe humna namaa kenna, kennaa namaa kenna, dibata namaa kenna,
ija nama jabeessa, goota nama godha, nama cimsa. Hafuurri qulqulluun isinirraa dhufu. Hafuura Waaqayyoo ofirraa hin qabdu taanaan hafuura kan biraatu poosesdi si godha. Inni sirratti naggaseennaa waan sirraa buusu hin jiru, Waaqayyoo sirraa buuse malee. Kanaaf jara waan saayyuu hin beekne ta'anii afaan bananii sagalee Waaqayyoo dhaggeeffatan kana irratti gadi gadhiise Waaqayyoo hafuura isaa. Har'as ganama kana buna baafattanii jirtu ta'a. Qursii dhiyeeffattanii jirtu ta'a. Hojiitti fiiguuf dhaabattanii jirtu ta'a. Mee qalbeeffadhaa. Mee argamuu Waaqayyootti amanaa. Ganama kana hafuurri qulqulluun isin argachuu danda'a. Inni warra isa hin beekne argate kun siin warra isa jala foqoqaa ooltee bultu immoo argatu ree? Nan amanan si argata. Haa kadhannu. Gooftaa maccaa waan nagaan nu bulchiteef galata kee. Nagaan immoo nu oolchi gooftaa koo fudhu galata kee. Humna hafuura hamaa dhokatee adeemu qalbii namaa sammuu namaa micciiree karaa badisaarra oofu dhoqqee tortoraa keessa nama gangashee kan nama salphisu maqaa Yesus Kiristoosiin kan dhaame haa ta'u. Hafuurri qulqulluun warra si dhaggeeffatan kana argatu. Dargaggeessaa ta'u, jaarsaa ta'u, jaartii haa taatu, daa'imaa ta'u, saafelaa ta'u, ga'eessaa ta'u, namoota gurri isaanii si dhaga'u kana. Hafuurri warra si hin beekne argatee ija isaanii, gurra isaanii bane, laphee isaanii bane irratti moo'ee suni hafuurri qulqulluun kun isaanii na argatu. Hafuura Waaqayyoo guyyaa dhumaatti foon qabeessa hundumaa irratti hafuura koo nan dhangalaasa jettee yaa abbaan ni kaan abjuu arga, ni kaan raajii dubbatan, ni kaan mul'ata arga jetteetta. Kennaan garaa garaa achi keessaa mul'ata jetteetta. Hafuurri kennaan garaa garaa achi keessaa mul'atu nu haa argatu. Hafuurri seexanaa mana keenyaa bahee haa soqu maqaa Yesuusiin. Hafuurri seexanaa nu gidduudhaa bahee haa soqu maqaa Yesuusiin. Hafuurri Waaqayyoo nu gidduu abuufatu nurraa boqotu. Hafuurri Waaqayyoo narra jiraam jedhee garbichi keessaa Isaayyaas akka dubbate. Hafuurri kee nurraa jiraatu. Nurraa mul'adhu dubbadhu. Yoos dhukkufataan fayyaa. Yoos inni nagarre arga. Yoos inni nageeyye dhagaa. Yoos wallaalaan beekaa ta'a. Yoos gooftaa seenaan nama baay'ee geeddarama. Hafuurri kee nurraa haa ta'u. Hafuura biraa nurraa arii. Nu wajjin ta'i maqaa kee Yesuus Kiristoos gooftaa keenya isa du'aa mo'ee ka'e sanaan. Ameen. Garaa keessan gara Waaqayyootti ol fudhaa eebba fudhadhaa. Waaqayyo isin haa eebbisu, isin haa eegu. Waaqayyo fuula isaa isiniif haa ibsu, isinitti haa araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti haa deebisu, nagaa isaas guutummaatti isiniif haa kennu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluutti Waaqayyoon keenya tokko. Ameen. As istuudiyoo kana keessa na waliin kan jiru ogeeyyii, kan jiran ogeeyyii kaameraa. Buleessa keenya Barakat Asfaa'uuf duulaa taa'ee Waaqayyo isin haa eebbisu jechaa yommuun xumuru. Hafuurri abboota keenya argachaa ture hafuurri dhugaa sun si argatu. Guyyaa gaarii.